Yo ya amma so ya ilmana ya baka jirta maratu na ganya kenya ka waka ko ron mara ko da ramad da sana rakabu wala sani barhe fakabultan wala sani de hilla kabultan. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saganta tara saganta hatta wae guya tumsati guya kon guya o menni hogati yaro tokko yaro bete wan nuguma chine والقطع فيسبوك اللينجا موتا طالما تتنيف نفسه لنا fadda bale qoda beete oo ibani fi wari oo iban duuba turalille ila turalille amalle tijiranille qoda saadati bille yaadacha hawaasas ka akka media sanati tumsanille isa yaadachisa la sagata ka jenti fufta mega oo lidursa akka da oromotu naga wal gaafachuudha abbabal kasimanne kallatti gara sagata ka jentachana abbabalka yoya يا أكم جرت النجافة يا بقى جراتني بقى أزرت اللي والجيني. أجنّا يرى إنسان أرساقو تدسرت اللي نوركبو كيسني في الفرد دعالتو ما يسني جنّا. قاعويا الراجو يا قباتاتي. قويا الراجو يا بيتي فيسبوكين فايدة متى كتورا حواسا قودو كيساو والربي تواست يا جلالير. Kanaafuu uummanni Oromoolee guyyaa kun guyyaa beetee addaati yoo jenne sirriina fakkaata maaliif hoggaa jenne arra hamma gargaaree takka addunyaan beetee miidiyaa kana gargaarti jechuudha. Gargaarsi kana guyyaa arraa kanarra alaa immoo gargaarsuma qeenxeedhaa ta'a jechuudha keetuma ta'a. Yoo birrii takka kan teetuma arra immoo dachaa taati. Kanaafuu miidiyaa kana yoo tumsineef arra irra faayidaa qaba jechuudha. Odoga tumsa kana amma hireen akkana biyya teenya jiraatte shakkii takka malee warri markaattoodha dooniyaadhaan maallaqa guurratee liqeeffatee dhaqee fudhataa jechuudha. So it's just waan nama gaddisiisu jechuudha. Haga ati feete waliin qabadhuuti siifin kana nama jira jechuudha. Arjummaa Facebookidha waan addaati taarraa. Haga nu gargaarre takka inni gargaaruudhaaf qophii. Oduu Oromoo liqeeffatteetu ويمنو دولك إفتح هواس الراواتاتو I don't know ga arra وان أبوه جيسي مليون لما قولني فيه شوي خلافو غرغاس الرا غرغاس أداتي كذا اللي قاسر تومن نورو مرا هو بتشوك أبا بيته حالي كيسي نوف يو غرغارو لي دبدري شوي ور غرغارو ها غرغارو وري هافل لي حالي كيسي نوف أكني مالك أثار كاتو شوي وان برana beete argatun budget sarsaaf cufachuu danda'a. Yoo maallaqa gaara harka isaa keenya tumsineef feetan liqeessitaniif addunyaarraa waan harkatu saniin dhugaa deebi'eetii miidiyaan kun illee irraan if godhuu danda'a. Dhugaa kan deebi'eetu harka keessa dhaafataa jechuudha. Hiriira akkana odoo markaattoo jiraattee akkatti dalagatan ni beekaa jechuudha. Abbaa malkaa guyyaa kana Oromoo hubattee jirti jechuudha. Carraa kana ofirraa dabarsinu warra markaattoodhaatiif. Bari Oromoon akka jette gabrittiin gaafa gargaarsa argatte majii awwaaltii jedhan. Majii jechuun dur namni dhagatti waadaa akka taa'ame dhagatti daakanii dhagaa daayitu san sila gargaarsa waggaa argatte isiif tumsaa. Hojii irraa xiqqeessa majii willee ittiin daakan sani dhagaa hogga daakan. So guyyaa silaa tumsa namni argate gartee guyyaa jabaatanii yoo amma namni 30,000 40,000 100,000 yoo baase 100,000 biraa namni namaa kennu jechuu waan guddaadha. Uummata Oromoof illee gargaarsa. Oromia Media Network fille gargaarsa dhugaa dubbachuuf hiree guddaadha kuni
opportunity namni miis godhuu hin dandeenye itti fayyadamuu qabna waan kana dhugaa dubbachuudhaaf waan ati kennite qixxeessee maach godhee yoo ati 10,000 baafte 10 ka biraa yoo ati 100 baafte 100 biraa bifa saniin godhanii community media support godhuun waan guddaadha. I think hireen gaariin dhuftee OMN fi uummata Oromooillee hulaa itti dhodhottee jirti. Irraa bananii seeni jechuun malee maaltu jira ree guyyaa akkanaa kana. Ebergaa galatoomi ebergaa sheektichaatu darasaa isaa wajjin odoo karaa deemuu beektii hadraan isaatu qaqallattee jirti namni hedduutti dhufuutti jiru gaasheekotiin tun hedduu manaa himsi hin bahanii jechuudha. Imalaaf akka beektee odoo karaa deemuuti magaalatti dhufe beektee lafa ilmi namaa kun beektee uleen darban lafa buune arkinaani maaltu eenyu dibbeeti yarra naa fidaa jeejan beektee nama akkana magaalaa guute kana beektee leencallaaweeti eenyu dibbeeti jedhaa fidee dhufaadha. Guyyaan irraa kun dhugatti guyyaa silaa leencallaawuu qabnu jechuudha maaliin yaadadhee Oromoo miliyoona buuftuun beekaa jechuudha OMN'dhaaf. Kuma 600 miliyoona. Even achi olii gaafa buuftuu jira. Aloonoo carraan kun gaafa isa waan jirutti fakkaatu jechuudha. Egaa carraan akka ammaa kun waan jirutti fakkaatu. I think beektee sabaata qabaachuun nu barbaachisa. Aloonoo ammaa beektee barbaachisni miidiyaadhaa hagamta kanuu galee hin beeknu jechuudha. Bara Ayyuub Abubakar faan Abdi Hussein faan Shantab Shubbisaatii fi Yoonis Abdullaahi bara daqiiqaa 5 mootummaa takka gaafatanii jechuudha. Sheekh Muhammad Rashaadis daqiiqaa 5 moo daqiiqaa 10 adoonnoo Kaayiroo irraa dabarsuu ture jechuudha. Ara miidiyaa sa'a 24 sii deemu kana odoo haleessa gargaaruu baattanii beektee ayyee miidiyaa kun guddachaa jiraadha. Bar miidiyaa kun miidiyaa guddatee jechuudha. Miidiyaa ganaa guddisnuu mi beekannadha. Miidiyaa guddaadha. Miidiyaa seenaa guddaa qabu. Sogaa uummanni Oromoollee deebi'ee yaadachuu qaba. Seenaa haleessa beektee miidiyaa kanaa wajjin hojjete. Yeroo sirbaa sani beektee dargaggeessa hedduun arkee jechuudha. Guyyoo Waariyoo faan arkee Muhammad Siraaj faa ati Abrahaam Birruudha Yuun Ingidaadha Aishaadhaan takkaas aroona takka Zabiibaa taatu amma maqaa isii ni raafadhe ati namoota hedduu kaameraamaaniif kana hundaan arkee jechuudha ijoolleen sanii Jawaar Mohammadis keessa jira. Beekadhu hoggaa akkana laalte akka waan beektee kitaaba seenarraa jaarraa wahii tokko dura taatee ajaa'ibaa takka dubbistuu fakkaatti jechuudha. Garuu beekadhu haleessa amata 4 ta'uu jechuudha. Amata 4 keessa gaa hagam takka beektee namoonni irraa asirratti agarta kun hundinuu Muhammad Siraajii, Guyyoo Waariyooti, Yuun Ingidaati, ati Abrahaam Birruudha hamma baay'eedhaan namni falmachuu jiru isa. Dhiyootaan BBC irratti arge. I'm not sure. Bonnaan jechuu barbaadu maali? Ati if booda dachaane miidiyaa kanaan seenaa hojjenne ni yaadannaa. Miidiyaan kun bakaleessa ulee miidiyaa kanarraa ol diinni sodaatu hin turre jechuudha. Dhugumatti qilleensa Oromiyaadhaa bilisoomse OMN hangafa nu hundi irra laallanne jechuu dandeenya jechuudha.